akkam jirtu daawwattoota keenya? Yaani maqaan koo Sa'aad Jamaal jedhama. Ogeessa misooma beelladaa ganda tuqaa Laangaannooti. Iddoon amma itti argamnu godina Shawaa Bahaa Aanaa Booraa ganda tuqaa Laangaannoo maatii obbo Naannessoo Quufaa biratti. Kaayyoon asitti argamneef siileejjii qopheessuudhaaf. Siileejjii jechuun nyaata beelladaa yeroo magariisummaan argamu kanneen akka boqqoolloo, kanneen akka margaa gosa adda addaa, nyaata beelladaa kanneen improved ta'an kan akka kaawpii, lablabii fi gaayyoo fa'aarraa osoo isaan daraaraa hin godhanne kan hojjetame yeroo bunaatiif immoo yeroo hanqinni nyaataa mudatutti ol kaa'amee kan baafnee itti fayyadamuu dandeenyudha. Kanaaf haala siileejjiin itti qophaa'u qonnaan bulaa adda duree obbo Naannessoo Quufaa biratti haala ittiin hojjetamu walumaan ilaalla nu faana bu'a. Warri kun. Yee. Jirtu ashama akkam? Nagaa jirtu. Nagaa nagaa. Naguma. Fayya akkam? Nagaa bala. Nagaa jirtu. Fayyuma. Tole ka siileejjii qopheessuudhaaf qophooftanii jirtu miti? Eeni qophoofnetuma jirra. Jechaa san jira kun qopheessaa jira. Baay'ee gaariidha. Siileejjii qopheessuudhaaf akka muuxannoo gaarii qonnaan bultoonni isinirraa barataniif har'a qophii isin biratti qabna. Qophii kanaaf immoo wantoota siileejjii qopheessuuf barbaachisan amma nuuf ibsuu dandeessu? Siileejjii qopheessuudhaaf kan nu barbaachisan wantoota magariisa kan ta'an kan akka baalaa, marga, laablaabii, nyaata horiitiif boqqoolloon daraariin maqaa marga kan ta'an siileejjii qopheessuudhaaf wantoonni amma nu barbaachisan wantoota magariisa ta'an kan loowwan keenyaaf yeroo bonaan nu qarqaaran. Gosa margaa adda addaa kanneen hin daraariin kanneen immoo sadarkaa xiqqarran jirre kanneen daraaraatti dhiyaatanii gosoota agadaa kanneen akka boqqoolloo yeroo daraaraatti dhiyaatan kanneen biraa immoo nyaatota fooyya'aa ta'an kanneen baala babal'aa qaban kan akka kaawpii, lablabii, gaayyoo kanneen irra hojjechuun ni danda'ama akkuma isin nu ibsitan. Tole erga kana nu ibsitanii siileejjii kana hojjechuun maaliif barbaachise? Tole siileejjii hojjechuudhaaf kan nu barbaachise yeroo gannaa wanta magariisa ta'e waan argatanii nyaataniif nu immoo yeroo gannaa kana wantoota hin daraarin irraa hojjenne kan turtii hanga ji'a sadii tursiifne yeroo bonaatiif isaaniif ol koonee itti fayyadamna. Yeroo bonaa waan wanti magariifni hin argamneef. Tole ka baay'ee gaariidha. Akkuma isin jettan siileejjii qopheessuun wanti nu barbaachiseef yeroo gannaatitti nyaanni horiin nyaatan hedduminaan ni argama. Yeroo bonaatitti immoo nyaatonni sunniin waan hin argamneef nyaata magariisa san bifa ammayyaa ta'een ol keennee ji'a sadiin booda itti fayyadamuudhaaf kan amma qopheessine kana ji'a sadiin booda itti fayyadamnaa jechuudha. Kan biraa immoo obbo Naannessoo siileejjii kana qopheessuudhaaf meeshaalee barbaachisanii fi qophii barbaachisan nuuf ibsuu dandeessu? Egaa siileejjii kana qopheessuudhaaf meeshaaleen nu barbaachisan boolloo kanan qopheeffadhe irraa gadee meetira tokko dalga meetira lama qopheeffadhee jira. Akkasumas immoo laastikii isaaf naa ta'ullee qopheeffadheen jira. Wantoota meeshaa siileejjii ittiin bulleessuudhaaf na barbaachisan kan akka haamtuu, qoncooraa fi isaan qopheeffadhee jira. Kanammoo egaa qopheeffanneen booda siileejjii kana lafatti gatuudhaaf wanta hin taaneef wanta akka laastikii isas qopheeffadhee jira. Akkuma isin nuuf ibsitan meeshaalee fi qophiin barbaachisan boolla akkuma isin nuuf ibsitanii qopheessitanitti akkuma humna qopheeffatu siileejjii qopheeffatu barbaanneen kan isin amma qopheessitan bal'inni isaa meetira tokko, dheerinni meetira tokkoo fi irraa gadee meetira tokko kan ta'edha. Akkasuma immootu akkanumatti keessan kaa'amu waan ta'eef pilaastikii kan qilleensa dabarsuu hin dandeenye, jiidha dabarsuu hin dandeenye kan boolla kanaaf ta'u qopheeffattanii jirtu. Meeshaalee birallee kanneen ittiin immootu marga, boqqoolloo, wantoota kanneen ittiin mummurree haga seentii
lamaafsadi jiddutti mummurree ittiin xiqqeessinee gochuu dandeenyu qopheeffatanii jirtu. Akkasumas immoo akaafaa fi jaambaa kanneen biyyee keessaa baasuu fi dhumarratti immoo ittiin deebisuuf ta'ullee qopheeffatanii jirtu. Mee amma immoo akkaataa itti siileejiin wantoonni qopheeffanne kun ittiin naqamee ittiin cufatuu danda'u osoo nutti agarsiiftanii. Tole egaa isinan agarsiisa. Amma leejii kana qopheessuudhaaf wanta kun irraa hojjannu kana kan akka margaa kan akka agadaa boqqoolloo fi wantoota baalaa kan magira ta'an irraa qopheessinee kun amma hojjachaa tan jira. Yoo hojjannu immoo wanna kana akka qilleessa hin galchineetti qilleessa baasaa sitti hojjannee kun amma qopheessa tan jira. Sirriitti irra deemneetti. Akkattan irra deemee kun olaalama qopheessatan jira. Garuu hoo irra deemnu kana qilleessa keessaa sirriitti baasaa hoo hin deemini nu harkaa shamee waan baduu fi faayidaa illee hin argannu. Sirriitti qilleessa keessaa hoo baafne faayidaa arganna. Nu akkatti qopheessinee ilaala. Egaa qopheessinee sirriitti irra deemnee qilleessa isaa sirriitti keessaa baasuu qabna. Tole obbo Naannessu, wanti hojjetaa jirtan baay'ee gaariidha. Akkuma jedhame tartiibni. Isin ittiin galchaa jirtan jalqaba irratti gosa margaa kanneen hin daraarin gosoota mootu agadaa kan ta'an boqqoolloo akka gaggabaabatee muramutti yoo maashinaan ta'e immoo hagaa seentii lamaa haga sadiititti murree boolla qophaa'e kana sharaa yookaan immoo pilaastika qilleensa hin galchine sirriitti keessa afnee erga afnee mootu. Nyaata gosa margaa yookaan immoo boqqoolloo asitti mummuranne kana tartiiban akka inni qilleensa of keessaa baasutti sirriitti gadi tumaa yookaan immoo gadi dhiitaatiin galchaa deemnaa jechuudha. Akka qilleensi keessaa bahuuf jechuudha. Akka itti galchuu nu agarsiistanii tultanii tartiiba isaatiin galchitanii jirtanii mee kana booda hoo maal gootu? Kanatti ansuudhaan gaa amma wanni ani hojjechaa jiru. Ifani sirriitti irra deemee qilleessa keessaa baase booda immoo akka qilleessa hin galchinetti laastikii kiyya eegan uwwifadheen booda egaa sanumas egaan qophaa'e immoo biyyee keenya itti dachaafna. Kuni xiqqoo jidduu keessaa qilleessi akka hin seenneef waan kana egaa goone. Kana yoo goone qilleessa sirriitti keessaa baasaa eegan godheen amma kunoo gaa egaa qilleessi akkanatti sirriitti qilleessa keessaa baaseen booda biyyee itti uwwifadha. Tole bareeda obbo Naannessu, kun akkuma nu agarsiisaa turtanitti erga akkanatti biyyee itti deebifne booda immoo turtii yeroo meeqatiin booda yoo ji'a meeqatiin booda nyaataaf gaa itti fayyadamuu dandeenya? Tole egaa erga biyyee itti dachaafne booda immoo turtii haga meeqa kan jiru kana turtiin hanga ji'a sadiin booda kan itti fayyadamuu dandeenyu. Yoo itti fayyadamnu immoo hanga nu barbaachisu san baafnee horii keenyaaf egaa fayyadnee akka qilleessa hin galchinetti immoo deebifneetillee hin kaawwanna.
Tolega, jia sadim boda fulin isatile hawata da horida ville nyata o gatto kenin fulin isatile bae horida bae mijata da horin fi garabade dir na na so anjira nille fulin sa fitina markisa yero ba usanitti nyanni kuni in foli gari kan qabu fi hori ville foli awwata kan taeda yechu yommo kabadu ka qillensi senu tate foli tira kenna foli bada kenna yechu namafi horit illen tolu kanaf akka foli gari nu kennu sirritta kuma sinamma samsi tan kana ta ka qillensi se internet samsamu qaba yo erga qabatan asuman tarra kana fayadam tani dabar fachu dande akuma lal tan kana kino sayileji kana yero gannati fi kan qopesinu hori ke nyaka bonnin arganne fi qonnan bula ganda ke nyake se jira nunda fille akuma barte titti barmota ta evi akka qoppe fanan nanawa tileji na kamita ko jatamu gutu isa ma faida isa wajin agar sisa turtani galatoma ulfada isininjen malo bokollo le sini madina malo bokollo kana le nyatani ndem tani akkan matafan duwa nu radem tu rakko kabu sinu baen wajin tur malo tu wajumani wajumani ani se asuman damsi ani dabar su barbadu akuma arga turre obonanesso kufa biratti ala itisi le jin koppau jalqa barra hanga tumuratitti lala turre inni kun mo alinitti koppau edon filanno isalle akuma isano jatan gaddi sajalatti eddo bishan cipsu ndandenne ti hojjatama kanaf qonnan bulan hundu isanirra mutanno fudatani yero ganna nyanne eddun carra nyata eddu argatu wanjiruf isan sanimmo yero bonati folkenne ittifayadamudaf bifasileji kanan qopessine qonnan bulan kamu akerra fayadamnu damsa qabu ammachu barbada galatoma ulfada Jerimena ra lal dera ko arra duranu mafmaqti